Ay Sumayya. Ani keessaan qabu jireenya kiyya keessan keessaa bahee jira. Yoo wal fuudha. Maa yeroo hundaa Sumayyaa jettu rakkoo waa tokko yoo uumame Sumayyaa jettu. Yoo waa takka rakkattan Sumayyaa. Yoo roozaan didde Sumayyaa. Cinqii keessan dadhabee nuun jette bakka Sumayyaa. Jaluma murte bakka hunda keenya jette amma ishiin waanuma Saidoo bichaatiin jette itti fakkaate hunda keenya ani waa takka hin goone surprising godhe malee waa takka ishee hin goone waan baay'ee ishee jaaladhuu fi waan baay'ee ishee kabajuu fi roozaa baay'ee jaaladha baay'ee ishee kabajaa. Saidoon osoo uma roozaa fuudhuu baateellee kabiraa fuudhuunsaa waan hin oolle garuu dhugaa dubbachuuf aartee dubbatte har'a. Aartee haa dubbattu iyyuu malee dubbiin ishee dhugaadha amma. Maaliif amma fakkeenyaaf eengadduma kana roozaan ka Saidoo didde roozaan kun maa yeroo duraan didiin namni tokko osoo hiriyyummaa dhiistee osoo morma kana asiin miti asiin otoo nu kuttanii hin fudhannu maaliif beektanii roozaan abbaa manaatti heerumuu jirti akkamittiin immoo surprise gochuu hin danda'an amma hiriyaa kiyya tokko akka malee wal jaalannaa waliin turre yookaas immoo bakka ishee uffata ishee uffachaa nyaata harka isheetti nyaachaa mana ishee jiraachaa ture yeroo isheen abbaa manaa qabdu fakkeenyaaf abbaa manaa ishee faana walitti lolte aqi abbaa manaa ishee irraa fuudhee haa jennu isheen immoo hiriyeettiin kiyyaa na jaalatti na kabajii abbaa manaa kiyya narraa fudhatte naan jette uftee surprise na gooti moo albee fudhattee morma kiyya narraa kutteetu waan mukatti fannistee irraa sirbiti hin ta'u no waliin gallu asitti waliin gallu. Sumayyaa dhugaa keetii hundatu siin wanti jedhee tarii ati dhugumatti yoo ati dubartii addunyaa kana keessaa tarii dhugumatti ati masaanuu jaalatta ta'uu mala ilmi namaa kun adda beeki tarii Sumayyaan kun sammuun ishee kun bakka kanamaarra adda ta'e nama gaarii taatee Sumayyaan roozaa surprise goote akkana jennuure. Akkana jenna bakka maaliif namni hin jiru addunyaa kana namni masaanuu jaalatu abadan hin jiru maali niitii ka engadda masariiti ijoollee torba fixxa abbaa manaa wajjin nama torba fixxa agartan hedduu sababa masaanummaati sinii galee sababa masaanummaati malee rakkoon takka jiraateef miti kan isheen ijoollee sana fixxe sinii galee kanaaf akkamittiin anaan maqaa kiyya hin dhayinaa ofii ishee itti galuu barbaadde yinee minaa gibbaa maaltu na gashee maaltu na ilaallate ofii ishee dhiistee boosii garuu asitti yeroo Sumayyaan jagni kun akkanatti dubbattu roozaatti isiniin aarsu dhugaa rabbii maaliif beektu yoo heerumuu barbaadde maatti maqaa kiyya oofti zimjettee faanaan galtoo immoo achitti immoo maal dubbatti fakkeenyaaf jette otoo aniif Saidoon booddeetti walitti deebine akkam ta'uu heddii jiraachuu heddii moo jalaa baati moo akkam amma boossu kana teessee boossi moo akkam gooti balaan buute innaa itti deebi'uu hin beekna hundi keenya beeka namni Sumayyaan akka itti deebitu jaamaanuu hin beeka akka Saidoo itti deebitu garuu yeroo isa dararti malee amma fakkeenya akkamittiin jiraatti yeroo itti deebi'uutti lamaan isaaniitu itti jiraata ka kun ikkoo gaaffii hin qabu. Amma Sumayyaan fakkeenyaaf gaaffii nu gaafatte akkamitti jiraatti yoo aniif Saidoo walitti deebinee deebi hin jiraatti lamaan keessantu jiraata Saidoo waliin rakkoo maal qabare ammayyuu hin jaalattayyuu surprise gootee mira kalaas yeroo sana immoo hiriyyummaan keessan ittiyyuu hin dabalaa jechuudha maashaallah ittumayyuu wal jaalattanii jechuudha akkasii mire እና har'a baay'ee takka aartee uftee jirti baay'ee dhugaa rabbii aarii kana hin jedhamne bakka hin jiraamire aartee uftee garuu immoo aariin ishee kun waan dhugaa natti fakkaatu nuti kennaa ma'een gaddaa sana shakkine bakka waan fe'eyyuu nuun jedha waan feetan jechuu dandeessanii kennaa ma'een gaddaa sana shakkine bakka isuma shakkine. Masaanuun eessaati kan surprise nama godhu inumaayyuu maal jetti beektu wushataa midheettee bara ani shinti beetii deemte Saidootti dabalte ayi wakul fira kaayee sabbaa kiyyaa takkaan dhoraas tokkommoo ijoollee keenya akka fashiistee achi jala ijoolleen keenya girrii
ijoolleen keenya aarii sanitti baalan jira tokkumaa itti beektu waan ati enga daroosaa goote milili Oromoon gosi uummanni gubatee waay dhugaa rabbi koomintee jala mee deemaa dubbisaa amma maal isinitti fakkaate dubbii nama dhibu gara kaanitti geessu jedhanii man kolfee waan godhe wallaalitti man kolfee garuu Sumayyaan akka nuti ishee jibbine wayii tokkooti itti haasofte fakkeenyaaf nuti dhugaa dubbachuuf Sumayyaa namni jibbu hin jiru ijoolleen keenya baay'een keessan akka isin mataa Sumayyaa otoo isheen gadi jettanii akkasiin gadi jettanii fi mataa keessan deemsistan hin beeka maaliif baay'ee jaalattu baay'ee kabajju dhugaa rabbisitti maaliif yeroo inni ayyuu fuudhee ayyuu caalaa namni Sumayyaa jaalachaa ture dhugaa dubbachuuf namni baay'een ishee jaalachaa ture maaliif namni guyyaa tokkollee ayyuutiin koongiraagileeshin namni jee hin jiru dhugaa rabbii haadha manaaf abbaa manaa adda baaftee maalii gootee sana gootee ka jedhu malee saaxiniifaa kana walitti ergu malee wanti hin jiru gammachuun hin jiru isinii galee namni gammadeeruuf hin jiru garuu kan roozaa kana addunyaa ma gammade jinni gammadee bar dhugaa rabbii namumti hin gammanne hin jiru kan roozaa kana roozaa warra afaan hin beekne illee baay'ee gammadanii fi roozaaf Sa'idoo wal fu'uu isaaniitti jechuudha gin akkuma gammanne kana immoo hin beeknu waan isaaniitti hin deebi'anii ta'us Sumayyaan jechoon isheen amma dubbatte akka roozaatti gufuu ta'uudha ammallee jechoon isheen har'a fayyadamte waan roozaa gammachiisu miti maaliif osoo waan ishee gammachiisu takka ta'e akkasin jettu ture sigalee akkasumatti ture ka isheen jettu booddeetti gaafaniif Sa'idoo walitti deebine akkam taata akkas jechuun qabdu ammallee akkas jechuun ishee akka ittiin heerumne daangessu jirti jechuudha sigalee akka ittiin heerumne daangessu jirti immoo kan isheen amma bakka hundaatti anumaan jettu waan isheen rakkatti hundaa anumaan jettu kan isheen jette kana bakka hundaatti namni isheetiin jedhan jiru dhugaa dubbachuuf maaliif kanuma isheen eengadda itti hiite sana shakkii uummanni malee namni duraan Sumayyaan kanaa sanaa jedheeru hin jiru gaafa isheen hoteelatti waamtas ijoolleen keenya baay'een shakkanii jiran maaliif irra caalaa immoo Sumayyaan badii hin qabu kan isheen jettu asirratti badiin Sumayyaa inni tokko maali beektu Sumayyaan ergi oogdee fi maaliif kootti qoricha fudhu jettee nama biraatti himtee ofii immoo duubaan agte kuni mataansaa ganummaadha bar nama ganuudha kuni mataansaa dhugaa rabbi kuni mataansaa nama ganuudha siigalee sagalee qabdee fi kootti qoricha kee akkasitti fudhu ergi ofumaa jaalatte ishee matti daawwaltee kootti as achi jira maan jennee ergi wantichi hiriyyummaa jaalala ergi ta'e kanaafuu wantichi akka hinaaffaa masaanummaati malee jaalala miti jechuudha inda'u osoo lubbuun ishee baay'ee ani koo waan ishee jaaladhuuf malee waan na dhibuun qabu itti bar waan si dhibu dhugaadha waan ishee dhibuun qabu ishee hankeenya kanatu garuma namni waameen deemtee booddee immoo iyyuun keenya waa hin oolle kanumaaf jenneetu dursa iyyina bakka namni si waamutti hin deemini bakka hundaatti hin deemini kan jennu kanaafi bar siigalee kanaaf jechoonni har'a Sumayyaan fayyadamte hundisaa dhugaa miti isin jechuu barbaade maaliif isheen ikkoo baay'ee Sa'idoo jaalattii sobdi